Biron investment fi industry oromia kendomina haradan abboti kabenya oromia keset investi gochu barbadan walin waligalte ara ar amagala adamagal mabagada tirawatera akka waligalte kanatis abbotin kabenya turtijo ta jagidduti aldureunda tumurun garo jitta kagalu qaban ubachisa kanamales barakana boardin investment oromia yerojel qabaf investorota kuma sadib ibbachani saddet mi saddet garo jitta kagalanif hayemera askesa komnito kof ibito kof torbatami sagal abboti kabenya waitatan kanne fanammo qonnaan bultootaa fi orsiise bultoota abbootiin qabeenyaas kakka'umsa biirichi taa'isaa jiru hojiif akka isaan siyeesse himaniiru. Oromiyaan akka naannoo tokkootti kan ilaalamtu osoo hin ta'in lafa guddaa uummata hedduu kan qabu jijjiiramni guddaan hin eegamaa uummanni keenya parsantiin 80% ol bakka baadiyyaa jirutti jiruunsaa fooyya'uu qaba ilmi har'a yuunivarsiitii dhaaba'u baadiyyaatti warra isaatti galeetoo warra waliin jiraatu hin qabu. Carraan investimentii warra baratan maatii baratan uummata baratan jijjiiruu qaba. Hoogganaan biiroo investimentii fi indaastirii oromiyaa Dr. Tashoomaa Addunyaas bara kana kallattii haaraadhaan hojii investimentii jalqabuu himaniiru. Lakkoofsa baay'ee guddaa 3,588 jechuudha. Kana qofaa miti kana keessa immoo kan qotee bulaa fi kan horsee bulaa gaheen isaa baay'ee guddaa karaa parsantii 66 kan ta'u jechuudha. Kana qofaa miti carraa hojii uumurratti. Miliyoona walakkaa kan ta'u carraa hojii uumuu dandeenya kaapitaala irratti yoo ilaalte kaapitaala 1,180,000,000 kan ta'u kaapitaala arganna kana qofaa miti galii irratti alergee cimsuu irratti bakka kan biyya alaa kan bakka buusu waan ta'eef baay'ee adda akka ta'e sirriitti hubatamuu qaba jechuudha. Kana yoo murteessinu rakkoo duraan jiru qabannee miti. Kana kan murteessine rakkoo duraan jiru hiikuuf kana murteessine. Adeemsi kenniinsa tajaajilaa ammayyaa'u akka qabu abbootiin qabeenyaas gaafataniiru. Hariiroon jiru ammayyaa'u qaba jechuudha. Hojiin jiru onlaayin ta'uu qaba. Dijitaalaajis ta'uu qaba. Akka biyyaatti immoo iyyuu biyyi keenya amma yeroo ammaa dijitaal neeshin istiraateejii baafteerte. Imaammanni kun immoo kan hojiirra oolu seektaroonni akka investimentii hoogganan kun waajjiroon isaanii dijitaalaayizii ta'an teeknoloojii fayyadaman ogeeyyoonni isaanii yeroodhaaf teeknoloojii wajjin kan walitti dhufeenya qaban kan si'aayinaan immoo hojii isaanii fayyadaman ta'uu qaba jechuudha. Teeknoloojiin biyya kana maxxansuuf barbaachisu baay'een isaa waan jiruuf walitti siinee mootummaa fi diyaasporaa wal qunnamuudhaan federaala irraa hanga naannootti waldo'inis meembara guddaatu isa jala jira waan ta'eef namoota waan kanarratti teeknoolojii akkanaa kanarratti hojjetanii walitti fiduudhaan teeknoolojii biyya kanaa maxxansanii asitti magaalaa Adaamaatti fakkeenyaaf Gamoo, Waldaa, Jiddugala teeknoolojiin itti babal'atu gaafannee jira murtoo kana keessatti nuuf murtaa'ee jira. Adaama keessatti erga san finnee booda seektoroota mootummaa magaalaa fi naannoo jiru leenjisuudhaan teeknoolojii ala jiru asitti madaqsuudhaan barsiisuudhaan wantoota amma akka onlaayina asirratti yaada irratti ka'aa ture kanneen sirriitti walitti fiduudhaan nullee akka waldaatti kurannee kaanee jira. Dr. Tashoomaan hojimaata jiru ammayyeessuuf biiroon tattaaffii jabaa taa'isaa akka jiru hubachiisan. Kan hojjetame tokko keessa maal yaadaa jirra yeroo muraasa keessa kan jalqabnu. Abbaa qabeenyi tokko proposaalii galchuu barbaade nu bira dhufu sarara inni eegamu jechuudha. Proposaalii isaa onlaayinii galchee erga galchee booda nuummoo laallee proposaaliin fudhatamaa kan qabu yoo ta'e fudhatamaa jennee isatti himna. Soo sagantaa isaa isatti himna yooma akka ofu jechuudha. Proposaaliin isaa fudhatamaa yoo hin qabaanne immoo fudhatamaa hin qabu jennee isatti himna jechuudha. Kanaafuu kana diijitaalaayiz goo'uuf fixneerra kana qofaa miti tajaajila hedduu tokko waan istoop sarviis kan jedhamu jira. Waan istoop sarviis oromiyaa keessa amma yeroo darbe maal go'aa turre magaalaa 8 fi godina 2 keessa jalqabnee turre. Amma immoo caasaa haaraatiin magaalota hundaa keessatti godinoota hundaa keessatti tajaajila iddoo tokko akka jalqabamu barbaanna jechuudha. Hojimaanni walxaxaan investimentii walqabatee jiru fooyya'u akka qabu abbootiin qabeenyaa gaafatanii jiru. Keessattuu waajjiraalee sadarkaa gadiitti raawwachiisan irratti xiyyeeffannoon kennamu akka qabuudha abbootiin qabeenyaa yaada kan kaasan. Yaada abbootiin qabeenyaa dhiyeessan hordofee ogeessa dambii fi qajeelfama manni hojichaa baafateef hin abboomamne irratti tarkaanfiin sirreeffamaa akka fudhatamu Dr. Tashoomaan ibsanii jiru. Naannoo keenya keessattuu amalli baramee ture jijjiiramuu qaba. Yookiin namni hojii hojjechuurra nama gargaaruurra guddinaaf yaaduurra gidiraa xaxaa oolu nama hin qaroomne akka ta'e beekuu qabna jechuudha. Namni qaroome
hoji isaa sirnaan hojjeta, waan hojjetu beekaa, waan namaaf godhu qaba, hariiroo beekaa, seera kabajaa, guddina biyyaatii fi ofiif baay'ee hawaasa socha'a malee asitti amala duubatti hafaadhaan waan xixiqqisuu lakkaa ooluudhaan waan xixiqqisuu hojjetanii gammaduu irraa ba'uu qabna jechuudha. Waa'ee lafa irratti amma kanallee yoo qopheessinu biiroo lafa wajjin taanii qopheessine isaan wajjin mari'anne lafti kun jiramuun jiru kan jiru isaan irra xaliyaa arganne gara boordiitti dhiyeessine jechuudha. So amma booda maal goona walitti dhufeenya kana cimsine lafa irratti buusna jechuudha. Nama kana darbe yoo jiraate seera kana kan cabse yoo jiraate boordii kan hayyame ala iddoo biraa kan kennane yoo jiraate nu hordofne tarkaanfii fuudhanna jechuudha.